Hundi keessan jechuudha. Thank you. Rabbi isin haa kabaju. So namni nama hin galateeffanne Rabbiin hin galateeffatu. Arafaat faanti. Hundi keessan jechuudha. Ani wallaahi lakkaa'ee fixuu hin danda'u. Lakkaa'ee fixuu hin danda'u tokko tokko keessaniin. Lakkaa'ee fixuu hin danda'u kan isin beeku caalaa kan Rabbi isin beekutu caalaa waan ta'eef lakkaa'ee fixuu hin danda'u. Nasiibuma asirra ta'e irraa hin agarre waan xiyyaa thank you. All of jechuun xaliileen faanti gara hiriyaa jaalalaa xaliilee haroo MJ all of warri dawaa barbaadaa turtan hundi keessan jechuun hundi keessan baay'ee tokko galatooma. Ani homaa gochuu hin danda'u. Anillee waan danda'u godheeraa isinillee na waliin cinqamtanii jirtu deebisuuf hin dandeenye. Ummanni magaalaa Itayyaallee hundi keessan thank you galatooma. Maadariin magaalaa Itayyaatiif haarawa turte beqa hundi keessan jechuudha. Thank you. Rabbi isin haa kabaju. So namni nama hin galateeffanne Rabbiin hin galateeffatu. Isinii galee? እና ani natti ulfaata waan isiniin jedhu hin qabu beektanii. So karoorri kiyyaa fi keessanillee kana hin turre. Karoorri kiyyaaf keessanis kana hin turre. Waan Rabbi fide danda'uudha. Danda'uudha hin dandeenna. Kanaaf hundi keessan jechuun ijoolleen Oromoo karaa garaagaraatiin na gaafataa turtan. Ani fayyaa qaba. Alhamdulillaahi. Sabbares jira. Waan takka wanni godhuu danda'u jiru waan ta'eef nagaa kootii fayyaa jira alhamdulillaahi. Ani galatoomaa isiniin jechuudhumaafi kama du'etta isaa dhabaa ka jiru homaan ta'u maal ta'a ka akka anaa kanaa miti daa'ima xiqqoo dayarrattuu haati namarraa duuti isinii galee. Haati dayarrattuu namarraa duuti. እና rabbuma kadhannaa fi magfirama kadhannaa fi nama waan gaarii dalageetiin qabri isii boqochiisu rabbiin hunda kenna warra haadha hin qabne abbaa hin qabne rabbiin haa godhu. Kanaaf ani gabaabumatti wanni amma dhufee fi boo'ee isin boochisuuf miti dhimmuma haadhaa taanani malee ani nama baay'ee gara jabeessa nama waan xiqqoo mataa gadi qabduuf mitillee isinii galee. So kanaaf ijoolleen karaa garaagaraatiin miidiyaa makaratti wal barannee isinitti dhagayamu ምናምን አይሰማችሁ። ሰላም ነኝ፣ nagaa qaba, an sabbareera. Homaayyuu natti hin fakkaanne because waan danda'u godheera, waan humna kiyyaa oli na gargaartanii jirtu oolchuu hin dandeenye bakka qaniidha qaniidha. Qanii yoo si ga'e konkolaataa si ajjeesaa, mana sitti gubataa, bishaantu si feesi jeesaa, gaazii sitti dhooyaa, gabbaatee dhabamtaa, feeyamtee duutaa, bakka raftetti haftaa. እና qannoo nama qaniin itti ga'e tokko wanni godhan tokko hin jiru. Waan barbaadde yoo goote wanni gootu hin jiru isinii galee. Mallaqni nama oolchuu, fira qabaachuu nama oolchuu, nama qabaachuu nama oolchuu akka darrase qannu isinii galee. Innaa kanuma ani walumaa gala ijoolleen Oromoo idil addunyaa kanarra jirtan, biyya keessa jirtan, biyya kana jirtan, all of hundi keessan እኔ አልጠበኩም፣ እንደዚህ አልጠበኩም። Rabbi isin haa kabaju. Rabbi warra haadha qabdan haadha keessa Rabbi umrii isinii haa dheeressu. Warra haadha hin qabne Rabbi warra jaannata haa godhu harmee kenna hundaa isiniin jechuudhumaafi malee waan biraa miti. So በጣም ነው የሚያሳዝነው። Wanni ta'e baay'ee nama gubaa. Haa ta'uyyuu malee muslimni yoo argatu Rabbiin itti shakkara, yoo dhabu itti sabbara. Isinii galee amantii kennatu dhoowwa. Isinii galee nuti yoo arganne, yoo imaanni kenna dadhabaa ta'ellee, yoo arganne itti shakkaruudha, yoo dhabne itti sabbaruudha. Isinii galee itti sabbaruudha. Rabbiin nu hunda kenna warra itti sabbaru nu haa godhu. Hamtuu nutti galte hunda warra Rabbiif jecha Rabbi sabbaree kayrii san Rabbi anaaf sabbarte jiru nu haa godhu. Isinii galee imaana kenna gooma. So kanaafi walumaa gala ijoolleen Oromoo hundi keessan baay'ee galatooma. Rabbi jazaa keessan isinii haa deebi'u. Warri haati teessan haati tee haadha teenna jettanii karaa garaagaraatiin gammachuu keessan ibsattan, maallaqa keessan kiisa keessanii baaftan, warri yeroo keessan aarsaa gootanii mana yaalaa gaafa isiin Adaamaa jirtu Adaamatti, gaafa isiin Finfinnee jirtu Finfinneetti dhayxanii gaafattan hundi keessan galatooma. Rabbi hamtuu isin agarsiisini, gaddi mana keessan hin seenin. Isinii galee gaddi mana keessan hin seenin. Oma gochuun hin danda'amu. Rabbi fudhate, Rabbi jannata isi keessatti sadarkaa isii ol haa kaasu. Waan biraa maal jenna? Waan jennutu hin jirre. Isinii galee mana ማድረግ አንችልም. Wanni goonu tokko hin jiru. Maal gochuu dandeenya? Maal gochuu dandeenya? Kanaaf ijoolleen karaa Messengeraatiin, WhatsAppiin, inboxii TikTokitiin, karaa garaagaraatiin naa barreessaa turtan hundi keessan hin argine hin beeytanii, yoo argitellee hunda deebisuu hin dandeettu. Kanumaa fi asumaan warri Rabbi siyaasa barsiisu jettan aamin, alhamdulillah. Maal ta'a jettaniiti, ani homaa takka wanni taa'e takka hin jiru, fayyaa qaba, alhamdulillahi. Galatoomaa, ergaan keessan nagayeera. Hunda hin argitu, hunda hin deebiftu. Isinii galee kanuma kana wajji ani kanuma isinii deebisuu fi nagaa kooti. Hundi keessanuyyuu nagaa qabaa, fayyaa qabaa, alhamdulillahi. Warri karaa garaagaraatiin ergaa keessan nakaayaa turtan, inboxii keessan dhuguma dubbachuuf an hunda arguu hin dandeenye. An duraanuu hedduu inboxii seenuu hin sodaadha. Baay'ina namni inboxii natti barreessurraa inboxii seenuu baay'ee tokko sodaadha. በጣም ነው baay'ee sodaadha. Waan ta'eef ammallee hunda hin argine. Ka argellee hanga tokko deebise, hanga dhaqqabuu dhabee deebisuu dhabeellee tuffii fi miti ima hin danda'in anumatti baay'ate. Kanaaf hundi keessanuyyuu, hundi keessan, hundi keessanuu galatoomaa. Rabbi hamtuu isinirra haa qabu. Rabbi maatii keessan hin rakkisinii, haadha keessan hin rakkisinii. Warri haadha abbaan keessan isin biraa deeme Rabbi warra jaannataa isaan haa godhu.